Yeroo baay'ee akkaataa garaagarummaa ilaalcha namootaatiin safartuun miidhagina dhala namaa abbii toluu, qaama jabaa qabaachuu fi bareedina fuulaa waan daangee fakkaata. Haa ta'u malee akkaataan waaqni ittiin uume martinuu bareedina dhuunfaa keenyaati. Waan hundumaa dursinee kunuunsa gochuufiin kan nurra jiraatu qabeenyi keenya guddaan qaamota yookiin nafa keenyadha. Fuula waaqan namaa tolchaa deemsa abbaatu tolchata jedhe jaldeessi jechuun akkuma Oromoo mammaaku. Akkaataa waaqni ittiin uume kan dhuunfaa keenyaa qofa ta'uusaa amannee yoo ittiin boonne ammoo caalmaattiyyuu madda beekamtii fi carraawwan gaggaarii hedduus nuuf argamsiisuu danda'an ammoo ijoo dubbii qophii seeqqachiisa keenya guyyaa har'aatiin akeeknuudha. Toorri intarneetii United Press International adoolessa 29 kan qabatee as ba'e dubbii akka ajaa'ibaa hedduu nama raajeffachiisu namoota hedduuf amanuun ulfaataa ta'us ragaa gaadhaan deggaramuun taate kana ammoo dirqamatti amanuun namnuu dinqifannoo qabu karaalee miidiyaa hawaasaa garaagaraan ibseera. Dubbichis akkas ture. Akkaataa kanaan dura beekamaa hin taaneen tibbana afaan bal'aa addunyaa kanaa jedhamuun viidiyoo TikTok irratti mul'ateen bal'inni afaan dubartii tokko miidiyaalee hawaasaa irratti dinqifannoo guddaa argachuu bira darbee galmee addunyaa Guinness World Record qabatee jira. Samantaa Raamsideel jedhamti. Dubartii waggaa 31ti. Viidiyoo gabaabaa toora intarneetii addumaan yeroo ammaa jaallatama guddaa argachaa dhufe. TikTokiidhaan viidiyoo waraabdee gadi lakkifteen bal'inni afaan isheetii afaan bal'aa addunyaa kanaa jedhamuun galmee addunyaa beekamaa Guinness World Record qabatteetti. Akka abbaan murtii Guinness World Record jedhutti Samantaan kilinika ilkaanii kibba Noorwaalki koonitti argamu adeemuun bal'inni afaan isheetii inchii 2.56 akka ta'e qabatamaan ragaan ogeessaan deggaramee akka ibsu ni dubbata. Raamsideel ammoo Guinnessitti akka dubbatteetti wantoota akkas namoota wal falmisiisanii fi amanuun namatti ulfaatan akkanaan rikeerdii addunyaa argachuu danda'uun baay'ee waan gaariidha. Sababni isaas ani kanaan booda sadarkaa idil addunyaatti baay'ee guddaa fi ajaa'iba kanneen jedhaman keessaa ishee tokkodha jechuun dubbatteetti. Yeroo ammaa Raamsideel gama miidiyaaleetiin hordoftoota miliyoona 1.7 kan qabdu yoo taatu, sana malees Yisihaaq Joonsan kan bal'inni afaan isaa inchi 4 ta'ee fi reekordii bal'ina afaan dhiirota addunyaa kanaa kan qabu faanas viidiyoowwan 2 hojjetteetti. Akkaataa uumamaan namoota irraa adda ta'uu fi qaamni yookiin nafti keenya kan namoota biroo irra guddaa yoo ta'es ittiin boonuu fi kunuunsuun akkasumallee akka qabeenya guddaatti lakkaa'uudha. Wanta namoota irraa adda nu godhu yoo qabaanne inni humna keenyadha. Ittiin boonuun yoo kunuunsines madda beekamtiilee nuuf ta'uu danda'a jechuunis Samantaan dabalataan dubbatteetti. Toora intarneetii United Press International irraa odeeffanne.